Akkam jirtan ilmaan Oromoo namni taatan? Akkam jirtan? Fayyaa qabdanii? Nagee qabdanii? Akkam yoo fayyumaami? Nagaan qaba, fayyaa nagaan qaba. Akkam jirtan? Fayyaa qabdanii? Warri salaamu alaikum jettan, wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qomotiyya, akkam jirtan? Fayyaa qabdanii? Cufti keessanuu alhamdulillah. Waan takkaa fi lama gartee waan deemaa jiru kanarraa gartee anis numa dubbanna yeetumaan dhufee. Gartee wanni namni keenyaas dubbachaatuma jira, garuu ammoo iyyansi kun gartee inafii miti jechuu barbaadeeti. Gartee walumaan iyyanna. Uummanni gartee mana Suudi Arabiyaa tana keessatti gartee kana dhumaa jiru, ijoolleen teenya takkanatti gartee wanni isaan itti jiran ilaaltanii gartanii waan nama irra deebi'ee isin himuu miti. Miidiyaanis hedduudhaan isin himamaa jira. Garuu nuti akka hawaasaatti gartee waan kana gartee hanqa ijoolleen tun furmaata harkattu Oromoon akka jalaan dhaabbanne. Furmaata kana hanqa harkatanii sabni keenya gartee ijoolleen achitti akkana taa'aa jirtu tuni ilmaanuma keessani. Firuma keessani, rahiima keessani gartee akka ni fanne, akka gartee guyyaa tokko bichaa waa gaafannaa miti. Galgalaa ganama gartee dalagaa godhannee, gartee galgalaa ganama dalagaa godhannee report godhuu danda'uudha. Miidiyaa cufa irratti gartee miidiyaadhaaf Twitter irrattis gartee godhaa jirra, dhugaadha. Garuu ammoo isnaan inaaf jechuu barbaadeeti. Gayaa miti. Galgalaa ganama gartee dubbachuu danda'uudha. Galgalaa ganama gartee report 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 godhaa ooluu danda'uudha. Yoo akkas hin ta'in ijoolleen tun furmaatan harkatti. Obboleen kiyya, hedduu garaa nama nyaatan beeki. Miikaa uffatanii namni waan uffatu gizee dhabee, gartee waan uffatu dhabee, gartee ijoolleen fayyaachi dhabdee dhiigaa qisu jechuun waajiruu miti beeki. Kuduraa nu buutees hin beenu. Nuti gartee waan akkana kasaaraa akkana kana kafalu jirrus hin beenu. Oromoon gartee kanaan hin malleen saba Oromoodha. Saba Oromoodha gartee kanaan hin malleen. Arraan tana wallahi jaalatanuu jibbitanuu Mallas Zeenaayin arraani ni yaadachiise. Gaafa gartee Mallas Zeenaa hin jiru takkaa namni tokkollee gartee namni biyya Arabaa san keessatti akkanatti gartee mataan isaanii akkanatti cabee gartee hidhamee mana hidhaa keessatti tortore takkaa nagarreen. Mallas Zeenaayin nafsee isaa Rabbi amaaru, garuu ammoo na dhaggeeffame. Gartee mootiin tokko, mootiin biyya takkaa takka nama gartee diina isaa gartee gizee har'aan tana akkana saree ta'ee biyya namaa keessatti akkana ta'e gartee takka mootummaa Abiyyi Ahmad malee takka harkeen beekuun. Ani Mallas Zeenaayin har'a na dhaggeeffame, hedduu na dhaggeeffameen. Maaliif akka fedhallee yoo ta'e namtichi san takka citizen isaa gartee akkanatti akkana saree ta'ee hin beekan. Citizen isaati gartee dura kannaaf gartee maanuuti dura kanneetii fi gartee citizen isaa gartee gizee isaan bahaa jaanis dhaqee taraa takkatti osoo addunyaan akkanatti hin dhageenyetti, osoo gartee namni cuftuun hin dhageenyetti takkatti ficcisiisu tureen kabajaa qabaachuu turre gaafa Mallas Zeenaa hin jiru. Gartee akkanatti hin tuffatamneen. Namni sabni keenyas hin tuffatamneen, Oromoonis hin tuffatamneen, warrummaa biyya san keessa jiru takka akkanatti hin tuffatamneen. Garuu duuti isaa san gartee nu dhaggeeffamee jira. Irraan tana Mallas Zeenaa, I miss Mallas Zeenaa. Gartee I miss so much, seriously. Maaliif saba kiyya akkana ta'e kanaaf hedduu na dhaggeeffameen. Maaliif na dhaggeeffaman? Sabni keenya kun idaa maalii qabna nuti? Idaa nuti kafalaa jirru tun maali? Oromoon gartee aangootti isaan fiduudhaaf idaa kafalaa jirra. Kaan biyya keessaa dhumaa, kaan gartee biyya namaa keessattis dhumaa. Gartee biyya keessattis namni keenya saree ta'e hanqatee, duuti isaatis akka saree taatee hanqattee, alattis saree taanee saree taanee hanqannee jiraanna. Kana idaa maalii kafalaa jirra sabni keenya kun? Idaa nuti kafalaa jirtuun ta maaliiti? Ta nuti kafallu tun ta maaliiti? Aangootti isaan fidde gara kana. Hanga torra isaan finne aangootti isaan fiduun keenya kasaaraa nu kafalchiisu jira. Biyya cufa keessaa illee Oromoon support na godhuu baattu ni cabsaanii baanan. Bara Oromoo bara akkana fuudhee daansi cabsuu miti bara. Kuni cabinsa lamadaati. Cabinsa tokkoffaadhaati. Maaliif har'a namni kan kee kan irrachaa jiru uummata Oromoo irrachaa jira. Gartee dhugatti amma Abiyyi Ahmad gartee Itoophiyaa, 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 sinni mooti, sinni noor Itoophiyaa, sinni mooti Itoophiyaa. Itoophiyaan inni haasa'u jiru kam kami? Itoophiyaan gartee biyya namaa keessattis gartee kana dhumaa jiru kuni maaliif gartee maaliif furmaata tokko maaliif kennineef? Citizen isaati responsibility qaba. Uummata kana gartee citizen isaa kana gartee narraa baasii naa baasaa jeeqa kadhachuu qabu isa. Waan itti baasnu na gargaaraadhaa hatti qubsiisuun jedhu. Maallaqa inni harkachuudhaan wanni barbaadu maal? Inni waraanaaf maallaqa barbaada malee uummata citizen isaa kanaaf irra kaayyanneen. Citizen isaa silaa irra kaayatu haateen uummanni kun akka biyya namaa keessatti saree tahee arraan tana dhiigaa haqqisaa jiran. Ilmoon makluuqni gartee waniin isinitti himuu gartee ni jirtani. Makluuqni akkasi tortoree namuu dhaltanii gartan. Kan dhalillee gartee ilmoo gizee dhalti garta. Akkamitti ilmoo namaa tun akkasi tortortee haadha garaa qabdu, haadha ilmoo qabdu meeqaantamii lubbuu meeqaantamii Suudi Arabiyaa tana keessa du'aa jiran? Duuti du'aa jirtu kun citizen Itoophiyaati bar. Bar maqaa Itoophiyaatiin achi jiranii bar. Ijoolleen tun bar warra abbaay gargaaruu ture irraa bar. Warri gartee ijoolleen Suudi Arabiyaa warri jiru kun nurrallee gartee warri diyaasporaarallee warri gartee abbaay gargaaraa ture gartee ijoollee tana faadhaa bar. Ijoolleen tun har'a tana du'ataa akkanaan maleeni dalaganneef jijjiirra jaanni biyya irraa ba'an malee hattummaaf hin baane, faradummaaf hin baaneen. Ijoolleen tun jijjiirrattee biyya irraa baateen, biyya irraa baatee har'aan tana gartee waraqaa qabaachuu baatan, isii qabaachuu baatan, gartee citizen isaa responsibility kan fudhachuu qabu mootummaa biyya saniiti. Mootummaan biyya sanii gartee responsibility uummata isaa yoo fudhachuu baate, maaliif pirezidantii ta'a jee nagara biyya fiiguuf maal? Wanni walii galu fiiguuf maaltu jira ree? Wanni fiiguuf hin jirtu maal? Citizen isaa nagee eeguufi. Citizen isaa gartee biyya biraa keessa jiraata kabajaan akka jiraatu godhuu danda'uudhaan hariiroo uummata sana ijoollee uummateen jara gartee hariiroo bira hariiroo duraan nagee walii qabanii dhiisee ganda keessa soo meeshaa barbaadaaf, gartee meeshaa barbaadaaf osoo walii gad deemu jiru, ijoolleen poolitikaadhaaf akkana tahaa jirti. Suudii sana keessa gartee har'a ammaa miti, uummanni gartee kan waraqaa hin qabne kan jiraachuu turaniin, garuu ammoo poolitikaadhaaf ijoolleen akkanatti gartee poolitikaa isaaniitiif dartii poolitikaa isaanii kan Itoophiyaadha gartee osoo meeshaa barbaada deemuu, osoo biyya ta'aniif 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 ta'an gidduu deemuuti gartee kaballee irraa kafalu jiranii. Suudii Arabiyaa keessa ijoolleen kana kasaaraa guddaa kana kafalu jirti. Maqaa isaatiin eegeenni dhangoora dhufe Oromoon mataan gaccabte. Eegeenni dhangoora dhufe Oromoon duuti sidhaa ta'ii dabalii taateeti irra deemaa jirti. Kasaaraa maalii kafalaa jira nuti? Akka hawaasaatti kasaaraan nuti kafalaa jirtu ta maaliiti? Maal balleessin Oromoon? Oromoon aangootti isaan fidde uummata tana kaa OPDO ajooytu tana. Aangootti isaan fidde, aangootti isaan fidde san gartee Oromoon guyyaarraa dhumaa jirti. Oromoon guyyaarraa gartee ni cabsaa miti, inni cabsuun inni barbaadu gartee cabsuu barbaadne akkana si cabsuu miti. Akkana saayikoloojistii kan keessa cabsaa nuti akka boo'ee keessa boo'insa keessaa hin baane, galgalaa ganama gartee nuti boo'insuma keessa rakkinuma nama keenyarraa haasa'uu jechuudha teenye teenyeetu. Takka, uummata keenya ajjeesee lakkoofsa keessa hin qannasuu. Lama, sadaffaa gartee Oromoon gartee inni jiraanni hamata mataa ta'e gartee mana hidhaa keessa wali qabee fadhan achitti haa du'an, fadhan achitti haa dhuman jechuun wali qabuudhaan. Kana pirezidantiin namni silaa namni responsibility namni silaa gartee biyya takkaan bulcha jee responsibility isaan baane bar. Yoo hin dandeenye maaf irraa gadi lakkifne? Nu fixin, uummata hin fixin. Biyya fixaa jirta, biyya daaraa gootee jirta. Abiyyi, bu'i. Nagee keetiin gartee daa'itii ni jiraadhu yeroo ta'e. Uummata hin fixin, uummata biyyaa fixaa jirta. Uummata alattis fixaa jirta. Poolitikaa kan kee dirtii gartee ha fagoon deemne, ha beekumsa qabne, ha dandeettii hin qabneen uummata fixaa jirta. Biyya keessattis namni dhumaa jira, alattis biyya dhumaa dhumaa jiraan. Yoo dandeettii hin qabaanne namni hin dirqu bar, namni bar yoo hin dandeenye, namni fakkeenyaaf amma Daanu Tiraamp ha gartee beekumsa qabne biyya sana bulchu tureemi. Kan san maal godhu ture? Nama beekumsa qabuuf jala qabeen. Ammaa takka nama beekumsa qabuuf jala qabiiti. Isanii wajjin akkamittiin biyya sana bulchaa jirra wal mari'adhuun. Malee biyya uummata fixaa jirta. Biyyi san daaraa taatee jirti. Biyyi san dhumaa jirti. Uummanni dhumaa jira. Yoo uummanni hin jiraanne eenyu bulchuu deemte benaayi? Eessa kan bulchuu deemtan isin? Ani barna dhibdi dubbiin ofiyyoo tuni. Eessa bulchuu deemtan isin? Eessa isin bikka bikka bulchuu deemtanii? Uummanni keessa dhumaa, citizen keessa kabajaan qabu warra bikka fedhettu. Citizen Itoophiyaa namni ta'e gartee kabajaa bikka takka hin qabuun kabajaa kan dhorkan Abiy Ahmed kabajaa nu dhorkan. Maaliif? Gartee selfishummaa isaatiin gartee anaa beeka, anaa beeka, anaa beeka jeesuma nagara bi kophaa isaa fiiguututti biyya daaraa godheen, biyyattii ta'e gara daaraa taatee jirti. Akka fedhallee yoo taate nu qocaati biyya teenyatti dhalanne, handhuurratti achi dhalate. Sigalee daaraa sii tadha'uu dhaga'uu hurraallee hin feenuun, garuu har'a ilmaan siidhaa dhumaa jiran, biyya keessa dhumaa jiran, ala dhumaa jiran. Kun maal irraa ta'uu danda'e? Dadhabbii leaderummaati. Leaderri gartee dadhabbii isin qabdan, dadhabbii mootummaan Itoophiyaa qabdurraa. Mootummaa jechuun gartee responsibility gartee mootummaadhaan fudhachuudhaan yoo fudhanne hoo furmaata uummataa kanniif, uummata fixin, biyya daaraan godhin, biyya san jaalanna. Gartee tuqaa isitillee barbaannu daaraan godhin, maqaafillee nu haa jiraattu, garuu daaraa ta'uu barbaannu. Daara ikoonomiin daaraa goote, ummata ficcisiiste, poolitikaa kaanii fi kaanii fi kaan ummata amma Amaaraati, ummata Oromoodhaan warra dhagiyaa waliin jiraa jiru xilaata waliin babaasee akka Oromoon fi Amaarri wal cinaan dhaabbanne zalaalamaanam waliin goosistee haya jara kana akkam godhuu deemtaan? Fuutee olola gartee miidiyaa keessaniin Wallagga keessa waan hin ta'in, waan namni takkaa gurraan dhaga'ee hin beekneen miidiyaa Itoophiyaatirraan gartee olola Oromoo warra baran. Oromootu kasaaraa maalii kafalaa jira? Kasaaraan nuti kafalaa jirtu ta maaliin naa galuu didee bara. Kasaaraan akkana takka olola nurra bantaniin, takka biyya alaa biyya ambaa keessa dhumaa jiran, biyya keessa dhumaa jiran. Biyya keessaa taatu uummata Oromoodhaa kan olola guyyaarraa miidiyaa keessaniin, miidiyaa heera hin qabne, miidiyaa seera hin qabne, miidiyaa agartee kabajaa uummata biyyaatiif illee hin qabne, uummanni kun akkamii boru waliin jiraataa jee warra yaada hin qabne gartee waan hin taane saba kanarra banaa jirtan. Sabni kun maal isinirraa balleesse? Sabni kun aangoo bara aangoo isin kanneen bara aangoo isin gallakkisa isin kanneenii bara aangoo jirtanii bara akka fadhinnaa teessanii tahaa jirtan moo akkam? Maa saba kanaa nageen kennineef? Maa iffooytaa mataa sammuu kana maa nu kennine? Maa macaa mataa keenya maa nu jeeqxe? Wani nuti gartee saba keenya cinaan qaama keenya achi jira, cinaan qaama keenya as jiraan, Suudi Arabiyaa tana keessaas seelee obboleeyyan keenya. Obboleeyyan keenya ka dhalaa ka dhiiraatis gartee dalaganneef jijjiirra warra jeeni biyya san keessa tara kasaaraa guddoo tana kawa jiru akkamiin namni simintoo irra rafee, simintoodha waan uffatu dhabee, miikaa gurraacha uffatee karaarra ciisee akkamiin sitti tolee, akkamiin raftee kaata? Kagartee warri mootummaa kana keessa jira finjuu fi kagartee mootummaa kana keessa jiru akkamiin raftanii kaatan? Akkamitti isinitti hin dhageeffamne? Eenyummaa humanity. Humanity waan jaanii jiranii akkamiin isinitti hin dhageeffamne? Lubbuun namaa akkamiin dhiiga haqqisti? Haati Oromoodhaa haatummaan gartee Itoophiyuma fedhan sanuu, Itoophiyummaa haatummaan Itoophiyaa san gartee ta'e, ilmoon Itoophiyaa dhalatte, maqaa citizen Itoophiyaa qabaatte, akkamitti namni gartee citizenni keessan har'aan tana lafa sanirra miikaa afatee, waan uffatu dhabee, waan nyaatu dhabee.